Dubbifte waan takkallee miti. Quumaan sii kanna. Deeme. Haayya. Uqba ilma Amir irraa odeeffame jibbana Rabbi irraa haa fageessu. Sallallahu alaihi wasallam. Yaa bu ergaan Rabbii ni jedhe. Inna haqqa shuruuti irraa inni shartiiti. Yaa boo gartee isii gartee guutuudhatti. Mastaalaltum bil furuuja waan farjiidhaan halaaleeffattanii jedheeni. Hadiisa gartee Bukaarii Muslimii baasi. Hadiisa Bukaarii Muslimii baasi. Tuttuutanii garaa dhukkubsitan gaa waan. Hayya. Hadiisa Uqbaa ilma Aamir. Hadiisa eenyu? Eh? Hadiisa Uqbaa ilma Aamir ergaan Rabbii qaala ni je'e innaa haqqa sharxi innaa haqqa shuruuxi jaa haadha ladiisu bilafzi ljami'i wa bilafzi lmufradi lafzii jami'iitiin dhufe shuruuxi Akkasuma ja'ami. Irra hayni sharxii innaa haqqa shuruuxi mastahalaltum bihil furuuja waan farjiidhaan halaal godhattani waan qaama hormaataa keeysii halaal godhattaniin shuruuxi sharxi hadiisichi kun الحديث دليل على أن أولى شروط بالوفاء ما استهل به الرجل farjal mar'ati shuruuxiin heddu irra hayni sharxii isii guutuudhatti waan farjii dubartootaatiin halaaleeyfattan arma keeysa waa sadii sii jira tokkoffaa maarii siifiin kan na dhalaadhaan ja'an Sharxiin tun maali jechuu keessa haasawaa jira. Tokkoffaadha. Sharxiin tuni inna haadhaa maamuudun alaa shuruuxin laa tunaafii muqtada nikaah. Waan nikaan faallaadhaa sharxii hin ta'in baan. Waan fuudhaa heeruma balleessitu kan ta'in ka ishxiraaxil ushurati bilma'ruuf Haqqa shuruux siifin lakkaa'uu deema. Na fuutaa ee si jaalladhee siin fuudhuu barbaada. An wanni niin sirra kaayyadhu. Wanni ni sharxii sirra kaayyadhu. Akkaataa beekamaadhaan na wajjiin jiraachuu sharxii naa fudhadhuu jechuunii isii jechuunii isiidhaa. Arra sii guutuufii deemaa mire ati abbaa sharxiin bira kaayama isiinoo abbaa sharxii si bira kaayyatu ka waa kannuu si dhalaan nama dhufti yoo ati kaatee isiirra dhufte hoo haadha qabeenyaati haadha qabeenyaati si irra dhuferra tunoo akkanuma. Ka ishtiraaxil asharata bil ma'ruufi wajji jireenya gaariin akka na wajjiin jiraattu. Sharxii naa seenii takka. Walinfaaqi aleyhaa, nafaqaa keessatti akka nan miine, akka na wajjiin jiraattu naa sharraxe 2. Wa kiswatihaa, huccuu akka gartee qullaa nan oofne akka naa bittu. Wa suknahaa, mana keessa na keessuus akka gartee maal jettii waan ooyruu kana ka Abbo waan ooyruu keessa godhan kaa ka qashaa kan kuusa akka mana kuusa naan goon akka mana kuusa naan goon mana waan laa yuqassiru fi shay'in min huquuqihaa haqa keetir haqa isiirraa waan takka illee gabaabbachuu dhabuu haqa isiirraa yoo isiin sharxiin hin taane yoo kan akkami Sharxiin isiin kan hin taane. وأنه لا يقصر في شيء من حقوقها ويقسم لها كغيرها وأنها لا تخرج من بيتي إلا قرتي بإذنه ولا تنشر عليه تنشز نشيدما ناشدا جيتشو Isarratti nashiidaa ta'uu dhabu, naashidaa ta'uu dhabu isiinis naashidaa. Naashidaa jechuun maa? Eh? Eh? Badda naashidaa ta'e jaanii. Badda naashidaa. Ta ajaja ijaarsaa hin qabne olumaa gad deemtu tana maal jaanii? Naashidaa jedhanii. Ee. Jaarsarratti ta'uu dhabuudha akkana. Wayaqsim. Ee. Walaa tasuuma taxawwu'an bighayri izni, hayyamaan maletti soomanuu dhabu, mana isaa keessatti hayyamaan maletti isaa godhuu dhabu. Walaa tatasarrafa fi mataa'i, meeshaa isaa isaan duwwatti kannuu dhabu. Sharraxuu dhabuudha isarratti allaa yatazawwaja aleeha, akka narratti hin fuune. Allaa yatazawwaj, akka narratti hin fuune sharxii naa seene. Wa ka an yashtarixa, gartee an tuxalliq, Akka isii jaartii tantee hiiktu sharxii naa seen ni gootaa beekan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam walaa maal jee intala gaafa kaan walaa tasaalil maratu xalaaqa ukhtiha litakfa'a maa fi inaa faltanka fa inna laa maa quddira ka. Kanarraa irra hayni sharxii isii guutuudhatti mastahalaltum biil furuuj ta duraa irrisuun hin taane maarii waan siifiin kanna jettaniin isaanii kannaadhaa jechu isaanii kannaa. وجاء في حديث مرفوع أخرجه النسائي أن النبي صلى الله عليه وسلم Ayyumaa imra'atin nukihat alaa sadaaqin, dhaluma taate haa taatuu ta nikhaa godhamte maarii irratti, ow hibaa'in kannaa irratti, ow idatin baaylama irratti, qabla ismatin nikaa osoo nikaan hidhaminiin duratti, fahuwa lahaa, abbummaan fedhe waan san haa fuudhu. Famaa kaana ba'da ismatin nikaa, eega nikaan hidhame booda, fahuwa liman uuxiyahu namuma kannameef. Wa haqqu maa ukrima alayhi rajulu ibnata ow ukhta. Hadiisa kana maal jenne? Da'iifa jenne hanga tokko malee gaa. Sharxiin tuni keessaa baaf sharxii tan maa khaalafat til kitaaba wa sunna maa baalu rijaalin akkam jennee dabarsine achi gadi maa baalu rijaalin yashtarixuuna shuruuxan leysat fi kitaabillaah fasharxullaahi ahaqqu wa awsaqu fasharxullaah Isiinii sharxiin taane yoo isa qabsiifte hin tahuu takka. Inninii sharxiin taane yoo qabsiise hin tahuu 2. Akka akkami sharxiin inni isii qabsiisu? Ani shariikaan qaba. Akka zamana kana amma namni gariin itti jiru ka. Yogguunii fi shariikan isaa kun deemaa dhufanii mu'aanaqaa wal godhan jaartii isaatiin. Akkam jirtan? Fayyaadhaa? Nagayaa? Haayya. Godhi gaa mu'aanaqaa akka zamanaawii kan akkanatti ciqileen wal tumuu haa ta'u. Indeet nash? Salaam nash? Haayya. Namni kiyya dhufte, namni kee, hiriyyaan kiyya dhufeeti dubbisuu dhabdee barii atii ja'aan. Waan akkasii san firraa eegaa isa. Yoonii fi gartee gaafa fuutan. Ani shariikkan dhiiraa tokkoon qaba yogguuniifi gartee isaan dhufan niin ziyaara yoo ja'an doomaa dayyuusan tayinii gizuma san intala san ari. Doomaan tayinii dayyuusan tayinii. Dayyuusa namaa jechuun eenyu jennaan hadiisa Nasa'ii keessatti nama jaartii isaa ka dhiirti laaytu hin hinaafnee jedhe. Dayyuusni haftee hin qabne. Bar kitaabumaa jee. Dayyuusni kami jennaan ka jaartii isaa namni harkatti laatu ka caluma jee jazaakumullah jee taa'u. Ayya. Kanaaf Sharxii akkanaa yoo isiin sirra sharratte fudhachuufii dhabu gamanaahis gamanaahis jechu. Akka narratti hin fuune sharxii naa seeni. Yoo akka Rabbiin ja'ametti kaa atiis deemte haaya sharxii san walumaan laallaa seeneeyi. Akkanuma guutuu seenuu osoo hin ta'in qayyaduu wayya kaa. Qeydii muka ofirraa hidhuu. Qeydii ni beeyta? Akka Rabbiin jee yoo deemte. Hii. Haya. Haya sharxii seenteef isii tana Rabbiin ilmoon kannineef. Kara keetii osoo hin ta'in kara siitii rakkoon jira. Teesseetuma arrii filatta. Sharxii takkaa jira. Hijaab. Sharxii kanaa muka hidhanii dabran bira. Deemi darajaa. Darajaan hadiisaa se'ee jechuudha. Wakaana sharxiin ammaas bakka lama qoodamtii jedhan ummanni fuqaha anna sharxa sayyi'a fi adal baab qismaan sharxu yatadammanuhu al-aqd sharxiin takka ta nikaa qeebaltu ta maxxanfattu nikaa ومثل هذا لا حاجة إلى اشتراطه maali kun Akka ammaas nafaqaati tan irreefu sii haasiwisan akka uffata isii bituu nafaquu kuni sharxittuu hin haajamtu. Sharxiin lammeessaa maa yashtaritu ahadu zawjayn isaan lamaanuu kaan irratti mimmaa lahu fiihi maslaha walaa yukhaalifu shar'a Allahi shari'aa Rabbii olaanee tan kilaaf wa mithlu hadha sharxun say'un laazimun fa'in waffaa bihi zawju wa illaa falaha alfasku takkaa guutuu fi takkaa fassakuu. Amma akkana irratti hin fuune yoo isii siin jette waan shari'aa gaxxamu moo waan hin gaxxamu? Maa baalu rijaali yashtarixuunaa keessa hin galle numaa hun seentuuf jechuudha. Waan Rabbiin karaa godhe naafi ati akka taanu hin beeynu, akka itti hojii jiraannu hin beeynu, haqa walii eeggannee wajjin haa jiraannu jetteetuma sharraxuufii dide. Hogguma san irraa ta siin fudhanne lakkii niin deemaa yoo jettee hoo nabi dhaluun dhufnee mi duraanuu. Dheengadda isin hin qaraasifne dhalaan sagaliitu haadha dura duwwa rafaa maaliin isin jee katabattanii sayilan san kamiin jee. Guntuta lamaan, mallaa lamaan, eh? Eh? Qaama hormaataa, sarbaa lamaan haqa. Sagalachitti gartee guutan. Sagalee haadha duwwa rafaa jaan san abbaa sagalee duwwa jira jechuun. Yoo ati sayillan kana na dhorkitees ta sayillan kana naa kannitu ni jirtii jechu. Si galaa dubbiin akkana bakkaan irraa fide dubbii tana osoo beeyte si mataa ba'uu hin qabdu, si mataa kee keessaa ba'uu hin qabduu jechu. Hayya maa baalu rijaalinii keessa galti gaafa san. والمعتبر من الشروط ما كان على العقد ووقت كزوجتك ابنتي بشرط كذا أو اتفق عليه قبل العقد فإن لسا من قولي أهل العلم أنه كالشرط المقارنة للعقد. نفقاني في منني في huccuunii fi maariin irraa gaafachuu ni fedha, sharraxuu ni barbaachisa? Hin barbaachisu. Yaa maashara shabaab, durumaanuu bakka aruuza itti galchu qabaateeti lafaa ka'e, maarii qabaateeti nafaqaa waan kennuuf qabaateeti jechuudha. Darajaan hadiisaa seeya dabre. وعن سلمة بن لقي رضي الله تعالى عنه قال رقص رسول الله صلى الله عليه وسلم ergaa Rabbiin roksaanii godhe ama utaasi nama tagartee utaasi yaa dhalaa gartee kan hin fuudhu qanani fil muta'ati itti qanani'uu keessatti, guyyaa 3 itti qanani'uu keessatti eeganaa ni dhorke gartee isiirraa kii. Hadiisa gartee Muslimii gabaasi, hadiisa Muslimii gabaasi. Eh? Yoo maal ta'e sirratti hin fuudhu jettee nutti kijibdee irra fuute. Maal jedhee akkana jechuun? Kijibni bakka sadiitta. Kun sharxii waliif haa guunnuu jedhamu sanii mitiire. Sharxii walii guutuu jaamerraayi. Takkaahoo akkumaan reefu jeessani qayyaddee onii fi dhiifte malee tan maa baalu aqwaaminii san jala galuun oolu hadiisni. Hayya. Mee hadiisa aliyyiitii sitti hidee waan aliyyi radiyallahu ta'ala anhu qaala naa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan rabbii ni dhorge anil mutaatti mutaarraa ni dhorge amata keeyban ni dhorge hadiisa gartee bukaari muslimii baase je hadiisa bukaari muslimii baase. Hayya. Hadiisa Salamaa ilma Akwa. Hadiisa Salamaa ilma Akwa. Kanuma isaatii miti. Maal jette? San duraati. San dura kamtu jira hoo? Lakkii kanuma. Salamaa ilma Akwa kanumarraa oofne. Salamaa ilma Akwaa ergaan Rabbii rakhasa roksaa godhe amata Owxaas fi rakhasa nabiyyu aama ghazwati Owxaasin wayya ghazwata Hunaynin fi sanati samaanin amata saddeetii bara saddeettaffaa Madiinaa galuu Nabiirraa Awxaas Huneyni dhalaa qani fuudhuu keeysatti kaan agaake laafa kan qabu thalaasata ayyaamin eeganaa isiirraa dhoorkee takka. Hadiisni Aliyyii kan fuuldura jiru kun muta'aarraa dhoorke aama Kheybar Amata gartee Kheybar. Amanni Kheybar 6 jenne moo yoomi jenne? 7 gartee jenne. Kaan saddeeti je. Eegarraa dhoorkeehi hayyama gartee godheefii hiidha gaa. Hayyama isaanii godhee hiidha. Akhrajahu Muslim fi kitaabi nikaa kitaabun nikaa keessatti gartee odeyse. Raqmii hadiisa gartee hanganaatti gartee odeyse. Raqmii meeqaa jedhe? Muslim raqmii hadiisa 1000 fi meeqa jedhe? Shanii. Shan ja'a miti ibbo. Hayya armatti salamata bnu dhakwa خرج علينا منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن النبي قد أذن لكم أن تستمتعوا يعني متعة النساء dhalaa qanii fuudhuu keessan nabiin roksaa isinii godhe Akkana je, Owxaas meeqa je, Owxaasiin waadin laga tokko fi diyaari Hawaazina laga Hawaazin keessa ka ta'e fil muta'ati muta'a muta'aan lama takka muta'aa dhalaa qani fuudhuuti takka muta'aa hajji umraadhaan qanani'uuti. Nikaahul mar'ati muddatan muwaqqatatan alaa maalin mu'ayyan. Hogguu qaaxaroon san dhume waqa'atil furqa biduuni xalaaqin. Wayi kannitaaf hoggaanii fi gartee guyyaan hangi san dhume si hiikee osuman ji'iniiniin hiikama. Ilmoo yoo unii fi qabdee hoo dhiiroo ilmoon kee eenyuuti? Kanuma qaallicha sanii kaaboo. Ilmoo yoo niifi gartee ka qabdu taate ilmoon kanuma gurbaa guyyaa sadeeniiti. Durattii daawwee ni jirtii jaan daawwee walloo jechuu. Fiqii tani jala dhukkaa'uudhaafi qaariyaan isin jirtu fuudhaniitum ilaa ammaa'uus qaariyaa yoguunii fi naannoo giraany ammaa'u sadaqaa eenyu qaariyaa yogguu baafatan. Manneen ganda kanaa hanga mana 10 21 namuma tokko baafata. Yokkana ijaan darasaan dhalaa jaartii namaa laale. Darasichi kan kee jaartii tiyya narraa laale naa gaafadhu jeetuma deemaa dhufee achi dhaabbatee eenyu inni yuuyyaa huma jaaboo yuuyyaan jaartii namaa ganama laale kamimee jaanne je'eetuma sheeyniinis ol kaasa. Gama duwwaatiin irraa fudhatan biddeena kunoo safii irra kaayatanii salaamu alaikum jaanii kanatti. Arma duwwaan irra kaayanii fuulduraan akkanatti hin fudhatan. Hiyyeeyyiin itti hoddommaannaani hogguu qara'anii ilmii fixanii fixan ilmii qara'anii fixan ilmaan fudhachuutti hin dhiisanii ichumaan kutan. Akkasibboo dubbiin tun buudeessaa nu dheyxi je'anii dhuurkan ka dhequus salaamu alaikum jeetuma waan nyaatu nyaatee akkasitti san booda deema malee hin jirtu ammachi jirti jettanii ol hin kajeelina. Tokko tokko ni jirti hambaan hin hafne kajuus hin dhabamu beek. Ka boruma shaanxaa oli guduuf hin jiru adeero.